hangafa lubaa guddaa akkasitti barbaachisu ture. Kanaaf Kiristoos gaafa dhufu maal ta'e? Aarsaa kakuu moofaa dhiyeessuun hin barbaachifneefi jechaan. Ibroota boqonnaa 10 irratti akka galmaa'e sana aarsaa kakuu moofaa dhiyeessuun irra deebiin hin barbaachifneef. Aarsaa ofiisaa dhiiga isaa fudhatee gara qulqullootaatti si'a tokko bara baay'eef akka ta'utti seene malee. Kanaafuu aarsaatu barbaachisa ture. Aarsaa mudaa hin qabne. Aarsaa mudaa hin qabne ta'ee dhufe. Ilaa hoolaa waaqayyo cubbuu addunyaarraa kan kaasu kan jedhame ta'ee dhufe. Luba mudaa qabutu ture. Kan duuti isa mo'atu jechaadha. Du'a irratti haaboo kan qabu ta'ee dhufe Kiristoos. Gatii sanaatiif dhiifamuu cubbuu akka argannuuf karaa isaa gonka ta'e hangafa lubaa ta'e aarsaa ta'ee dhufee jechaadha. Kanaaf karaa isaa gara abbaatti seena jechaadha. Ayyee galatoom waan hin argadhu achi argadheera. Eeshi erga fakkeenyaaf hojii gaariidhaan fayyadama ta'e hojii gaariidhaan fayyadama ta'e fakkeenyaaf luboonni farisoonni luboota adda addaa ture seera adda addaa raawwachaa turanii seerri gara hojii gaarii hojjechuutti nama akeeka namatu gochuu hin dandeenye malee seera jechuun hojii gaarii wal qabata adda bahuu hin danda'u. Maaliif seerri gara gaarummaa isaatti si akeeka oo kana goote yookiin sana yoo goote jedha namatu hojii gaariin hojjannee jiru. Kanaaf gooftaa Yesuus fakkeenyaaf erga fakkeenya hojii gaariidhaan ta'e kakuu moofaa keessa hojii gaarii hojjechuun hin jiru moo amma reefu hojii gaariin hojjechuun jira. Maaliif Yesuus nu du'uu barbaachise akkas taanaan hojii gaariidhaan yoo silaatti dabalannee nutuu fiixaan baamna maaliif sagalee waaqayyoo akkas hin jedhu fakkeenya Galaatiyaa boqonnaa 2:21 irratti edda hojii keenyaan fayyina ta'e Yesuus maaliif isinii du'ee jedha gaaffii gaafata ofii isaatiif. Okay. Eshi amma hojii seeraatiin hin fayyinu jedhee jira. Hojii seeraa miti amma kan hojjennu hojii wangeelaati erga fayyine kaane. Look, qulqulluu Baasiliyoos isa Qisaariyaa leetarii isaa yookiin xalayaa isaa 295 irratti barreesse isa wajjin ta'een isiniif deebisaa jecha. Macaafa keessaa naa deebisi. Macaafa keessaa ragaa. By faith in God jedha. Yoo amanuudhaa baatte malee jedha. Yoo amanuudhaa baatte malee strictness of life avails nothing. Hojii gaarii yookiin cimina wayii qabaattee homaas hin fayyadu. Yoo amanuu baatte malee. Itti aansee maal jedha? Nor will a right confession of faith yoo amante malee amantee jennaan immoo if void of good works hojii gaarii of keessaan qabutee jennaan homaayyuu si baasuu hin danda'u fuula waaqayyoo si dhaabuu hin danda'u. Kan nuti jennu maal jechuudha? Amantii qabna. Amantii qabnu sana immoo akka amantichaatti hojii gaarii hojjechuu danda'u qabna. Kiristoosiin isa amannu sana fakkaachuu danda'u qabna. Akka abboommi isaatti jiraachuu danda'u qabna jecha. Kanaafuu amantiin lafa hin jirretti hojiin kamtiyyuu nama fayyisuu hin danda'u. Bakka amantiin hin jirretti hin danda'amu gonkayyoo jecha. Kiristoosiin erga arganne booda nuti firii gaarii kan buufnudha. Hojii gaarii kan jennu. Ayyee akkas taanaan isuma nama jedhe kana jechaa jirta beeki maaliif oo amanuu baattanii iddoo amma jette kanattis amantii malee hojiin gaariin maaliif man baatu. Kanaafuu jalqaba dhalli namaa amanuu qabaa jedhi kaa. Amanuutu dursaa jedhi kaa. Eeyyeen amanuutu dursa. Amanuun hin dursu hin jenne garuu amantii qofatu nama fayyisa kan jedhu hin jiru. Kitaaba qulqulluurraa amantii qofa hin jedhu. Kitaabni qulqulluun. Ayyee. Achumatti qabadhu gaa. Amantii dursaa jenneerra miti. Okay, gaafa amannu sana fayyinni keenya isteeppiidhaan itti fufamoo guyyuu sana amanne kana naa deebisi. Amma namni tokko tu'am sammaa kan ho'inaan itti qoshi. Oo amma namni asum keessatti fakkeenya namni ta'e wayii amane. Namichi kun ammoo fayyamoo yeroo ta'e wayii torbee lama yookiin waan ta'eef tureetu fayyinni isaa xumurama. Isa kana naa himi. Akka kitaabni qulqulluun jedhutti isiniin. Akka macaafa qulqulluutti. Kitaabni qulqulluun maal jedha? Namoonni fayyuudhaaf dhiifamuu cubbuu argachuu qabu. Namoonni fayyuudhaaf dhiifamuu cubbuu argachuu qabu. Amanee erga amanee booda cuuphamee cubbuun isaa irraa dhiifama. Kanaaf hojii ergamoota boqonnaa 37 irratti erga wangeela dhagaanii booda maal goonu jedhanii deeman. Maal goonu jedhanii jennaan amantaniitu bakka fayyitaniitu allaqa hin jenne qulqulluun Phexros maal jedhe? Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos amanaati. Tokkoon keessan cubbuun akka isinirraa dhiqamuuf cuubamaa jedheen. Sanaan booda gara fayyinaatti ce'u jecha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akka barsiisetti namni amanee namni cuubamee ni fayya jedha malee namni fayyee kee cuubama jedhu. Kanaaf wangeela hordofnee namni amanee cuubamee fayyina argata jedha. Kanaafuu har'a amanee har'a fayyuu hin danda'u jedhi kaa walumaa gala.
Sijamar nuti amantini namni amane jennaan cuuphaa Jala murii darbe. gara miti. No, jala murii darbe. Amma sa'aatii amma irra jirru kana yoo namni amane hin fayyamoo gana torbee kana fayyasa kana jala murii darbe. Nama amanee cuuphamee fayyadan torbeetti. Isa dhiisii amma yoo amane amma moo amma cuupna. Eeyyeen amee asitti amanee jennaan torbee dhufutti beellamatee jennaan cuuphaa fayyinni bara baraatti hin argamu guyyaa torba naafu jedhee jennaan namichi silumayyuu amantiin isaa hir'uudha. Hin amannee Kanaafuu amma torbee fayyinni har'aatti bara baraa namicha kan ittiin argamudha cuuphaan. kanaafuu amma torbee har'aatti namichi iddoo wayii keenye malee yoo akka tasaa lafarraa deeme mootummaa waaqayyoo galuu hin danda'u jedhi bakka. Torbeen maaliif qacaramaaf namicha? Amma cuuphamutti. Maaliif cuuphama? Jalqaba koo amantii jechaan Kiristoos amanuu qofa miti. Cuuphaas bareeti. Ganaa baratee miti. Gaaffii koo Jireenya seeraan naa bara baraa kan deebisi. ittiin argamu namni fakkeenyaaf fakkeenya tokkoon sii kenna. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 irra gaafa argitu Filiiphoos nama Itoophiyaa sana barsiisa. Maal akka barsiise kitaabni qulqulluun hin kaa'u. Namni Itoophiyaa sun immoo maal jedhe erga baratee booda bishaan okunooti akka hin cuuphamne eenyutu na dhorkaa jedhaan. Argitee? Sanaan booda Gaaffii hedduu waanan qabuu fi adaafamaadha. Maaliif tokko naa deefteetta har'a amanuun fayyina miti. Gana amma cuuphamutti fayyuu hin danda'u namichi yoo har'a amane iyyuu kan tuudha jechuudha. Nu biratti immoo yoo har'a amane ammoo sa'aatii kanatti sagalee waaqaa akka jedhutti fayyaa namichi fayyee. Obboru du'ee ragaa isaa qabaatanii jennaan dhumarra nu kennitu rakkoo qabu. An kitaaba kan jedhee namni amanee cuuphamee qofa fayya. akkasi. Eeshi inni kan biraa inni kan biraa luba cubbuu isin dhiyeessu luba amma lubni biraa jira moo nama keessaa amma hin jiru. Luba aarsaa dhiyeessu qabna moo hin qabnu amma lafarra. Cubbuun hin dhiyeeffama moo? Lubni aarsaa nu dhiyeessu jira moo hin jiru amma cubbuu keenyaaf. Kiristoos jira. Kiristoos hangafa lubaa. Malee waldaa keessaa nama cubbuutti himannu hin qabnu hin barbaachisu. Look, cubbuun konfeeshinii jedhama. Inni cubbuudhaaf aarsaa dhiyeessuu fi cubbuu walitti himachuun garaagara. Qulqulluu Yaaqoob maal nu jedha beektaa? Cubbuu keessan walii keessanitti himadhaa jedha. Aarsaa kanaafuu cubbuu keessa walitti himadhaa jechuun hangafa lubaa wal taasisaa bakka Kiristoos bu'aa jechuu miti. Namni tokko mana kiristaanaa keenya keessatti aarsaan gaafa dhiyeeffamu aarsicha kan dhiyeessu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa tokkicha isa dhiyeesse sanayyuu irra deddeebinee nuti fudhannaa jechaan. Si'a tokko bara baay'eef akka ta'utti dhiyeesse waan ta'eef. Kanaafuu amma luban qabda lubni hin barbaachisu jechuudha lubni nama. Hin barbaachisa maaf hin barbaachifne? Luba lama ta'a kan naasaan lubni isa dhumaa Yesuus Kiristoos jedha Ibroota boqonnaa 4. Isa Yesuus Kiristoos malee kan biraa lubni hin jiru jedheera mudee deeme. Akkas jedhe luba isa dhumaa jedhama. Maatiyos boqonnaa 16 irratti gaafa dubbistu kanati lafa irratti hiitee samii irratti sidhamaadha. Kanati lafa irratti hiiktee waaqa irratti hiikamaadha jedhee aangoo hidhuu fi hiikuu qulqulluu Phexrosiif gaafa kennitu argita. Sana jechuun qulqulluu Phexros hangafa lubummaa Kiristoos irraa saame osoo hin ta'in hangafa lubummaa aaboo Kiristoos suni qulqulluu Phexrosiif akka ayyaanaatti akka kennaatti kennameefi jecha. Kiristoos garuu yebaahirii no kan amala isaati malee qaamni biraa kan kenneef miti lubummaan hangafa lubaa isa guddichan. Kan biraa luboon ati amantoonni waaqayyoon amananii qulqulloota moo qulqulluu miti jettee yaaddaati? Pastor mata duree irraa haga yoonaa waa'ee amantii qofaa haga yoonaa waa'ee amantii fakkeenyaaf amantoonni akka macaafa qulqulluutti yoo amananii jedhu danda'u qaba. Pastor ifa maal tokko waa'ee amantii qofa kan jedhuu fi challenge gochuu isumaafis hin jedhamu isumas kaa jira. Amantoonni amma keenyaaf akka macaafa qulqulluutti kan isin jechaa jiru namni Yesuus hin amanee qulqulluudha. Isin birattu amantoonni qulqulloota moo garaa cubbuu qabu? Amantii qofa kan jedhu irratti gaafadha. Siniifan deebisa. Isuma kaa. Kanaafuu isun kan deemaa jirra beeki. Namni amane qulqulluudha moo qulqulluu mitiidii fi amantii qofa jechuun garaagara. Yoo qulqulluu taate mootummaa waaqayyoo galta kanaaf fayyina irratti beeki. Amma manaan tokko qulqulluudha moo qulqulluu miti isin biratti isa kana waan natti himi. Amanaan tokko Kiristoosiin gaafa amanu waaqayyo fuulduratti mucaa waaqayyoo jedhama. Yoo cubbuu qabaates erga amanee amantii isaa sanaan
akka dubbii waaqayyootti qulqulluu ta'ee jiraatee jennaan sirriidha. Kitaabni qulqulluun immoo akka ija jabaannee akka isin dubbanneef maal jedha? Qulqulluu Yohaannis tokkoffaa Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 6 kaastee gaafa dubbistu dhiigni ilma isaa Yesuus Kiristoos cubbuu keenya irraa hundarraa nu qulqulleessa. Namni cubbuu hin qabu jedhu inni dhugaan keessa hin jiru. Bakka an cubbuu hin qabu fayyee jira dhee namni of jedhu. Qulqulluu Yohaannis barsiisaan guddichi erga akkas jedhee an akkam jechuu hin danda'a. Cubbuu hin qabu nun jennu nuti. Garuu cubbuu keenya Kiristoositti mannee jennaan dhiigni ilma isaa Yesuus Kiristoosis cubbuu keenya hundarraa nu qulqulleessa. Isa darbe irraa qofa osoo hin ta'in cubbuu har'as yoo hojjenne dhiiga isaa jecha. Ayyee galatoo. Akkas yoo ta'e tokkoffaa Pheexroos 2 lakkoofsa 9 hanga 10tti isin qulqulloota gaafa jedhu macaafa sana nu dubbisiiti anasittan xumura daqiiqaa kudhumuuf deema. Tokkoffaa Pheexroos 2:9. Qulqulluu naagala. Qulqulloota kan jedhu maaliifi warra hin amanne irraa adda baanee mucummaa argannee jira. Mucummaa gatii arganneef immoo akka mucootaatti akka ijoolleetti abbaa jennee waaqa abbaa keenya waammachuu gatii dandeenyuuf warra kaan irraa adda gaafa baasnu nuyi fuula waaqayyoo irratti warra qajeelleedha amantiidhaan jechuudha. Kanaafuu caaffanni sun sirrii miti jennaare. Eshi eebbifami. Eebbifama pastor gaariidha. Mata dureen kan keenya kan ture iyyuu amantii qofti amantiidhaan fayyamaaf amantii qofaa haga yoonaatti wanti deebi'e hin jiru kan isaan deebisan hin jiru. Anis waa hedduu dhiyeessee hin jira. Amantii qofa miti cuuphaadhaan fayyinni akka argamu kitaaba qulqulluurraa agarsiisee hin jira. Amantii qofa miti hojii gaariidhaan fayyinni akka argamu kitaaba qulqulluurraa agarsiisee hin jira. Amantii qofa kan jedhu hojii namaa akka ta'e immoo dhumarratti sinatti agarsiisa dhumarratti jecha. Eshi gaaffii itti fufna. Akka kitaabni jedhutti amantiidhaan akka fayyamu ni amanna nuti. Amantiidhaan eeyyee ni fayyama jedha. Garuu amantii qofaan ni fayyama jettanii amantu isin. Ragaa isaa nuu kennuu dandeessu? Yaa. Amantii qofa kan jedhu qofa nuti nu agarsiisu. Amantii qofaan. Okay. Daqiiqaa qabe amma isaan baasanitti mule. Lakki daqiiqaa amma kiroosii baasaan jira. Keessuun boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irraa dhannee dubbifna. Isin ayyaana waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan. Inni immoo amantii qofan jedhu waaqayyooti malee gochaa ofii keessanii miti. Amantii qofan jedhu bakka hin jiru jechaadha amantii qofa kan jedhu. Inni amantii maa nana manan jedheen. Amantii nana manan. Amantii qofa naaf fidaadha kana hin jedhe. Amantiin tokko cuuphaan tokko gaafa amantiin nama jira. Amantii qofa kan jedhu hin jiru siniin jedhee jira. Fidaa yoo jiraate. Hojiidhaanis miti namni tokko illee akka ittiin of hin janye hojiidhaanis miti lakkoofsa 9 irratti. Bakka dhiisaa. Amantii qofa kan jedhu jiru. Amantii qofa kan jedhu falaasama namaati. Namni dhiifama cubbuu kan argatu amanuu qofa immoo amanee akkamitti macaafni qulqulluun falaasama ta'a? Akkamitti macaafni qulqulluun falaasama ta'a? Amantii qofa kan jedhu finne kaasin. Amantii qofa kan jedhu fidaan jedhe. Inni amma wangeela iddoo ammaatti namantu. Amantii qofan jedhu kan amantii qofan jedhu akka amantiidhaan jedha. Amantiidhaan jedha malee amantii qofan jedhu. Dubbisi lakkoofsa 9. Amantii qofan jedhu baasaa lakkoofsa 9. baasaa qabe daqiiqaa qabe sirra dhaabban daqiiqaa qabe. Hojiidha ila akkas jedha. Hojiidhaanis miti namni tokko illee akka ittiin of hin janyetti jedha. Hojiidhaanis miti. Amantii qofa jedhaan jedhe gaaffiin qofa. Hojiin dabalatu jechuun amantii qofa jechuun miti. Amantii qofa jedhaan jedhe. Hojiin dabalatu taanaan amantii qofa miti. Kanarra maal anyways ibseen darbaachirratti lammata dhalachuudhaaf hojiin hin barbaachisu. Namni erga lammata dhalatee erga fayyee booda hojii gaarii hojjeta. Dhageenyaan nama dhaga'uuf gaariidha. Namni dhiifama cubbuu kan argatu amanuu qofaan immoo amanee cuubamuudhaan. Namni moo kan maal argatu? Namni dhiifamuu cubbuu kan argatu amanee moo erga amanee fayyee booda? Amanuu qofa. Erga amanee cuubamee booda. Amanuu qofa. Meeminatti agarsiisa. Amanuu qofaan dhiifamuun cubbuu argama kan jedhu. Dhaggeeffadhu. Meeqarraa? Nan baasa. Bakki ammaayyuu ragaan sana deebisaa beeku. Bakka hingaa. Dhaggeeffadhu. Amantii qofan jedhu paastar nun dadhabsiisinaa dubbanneerra deebiin. Amantii qofaa dhaggeeffadhu. Amantii qofa kan jedhu dhaggeeffadhu. Maatiyoosi boqonnaa 25 Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 24 Roomee boqonnaa 3 24 isaanumti immoo ayyaana Waaqayyoo isa karaa furii Yesuus Kiristoos
tola isaaniif kennameen qajeelota ta'uu jedha. Qajeelota taate jechuun fayyiteetta jechuudha. Qajeelaa ta'uu jechuun fayyuu jechuudha hiikisa. Qajeelaa ta'uu. Maalan sin gaafadhe gaaffiin koo maal ture? Gaaffiin keessumamaa ture egaa. Naa deebisa gaafficha natti maamime. Namni amantii qofaadhaan fayyaa'ii. Isuma gaafa. Sa tokkoffaarra jiru gaaffiin koo akkasin ture. Gaaffiin koo kan ture maalidha? Namni dhiifamuu cubbuu kan argatu amanuu qofaan immoo amanee cuubamuudhaanidha. Amanuu qofa. Hin jedhu akkas kitaabni qulqulluun qofa kan jedhu hin jiru. Amanuu. Nammaa maal jedha? Waan biraa maal jedha? Ati kun sammaa sitti dabale waan itti dabaltee fakkii oo barbaadde. Iddoo ati fakkeenyaaf fudhadhu. Eshi bakka hingaa. Fakkeenyaaf fudhadhu. Eshi Maatiyus boqonnaa 24 lakkoofsa 34 gaafa 46 namoota qaama gurmii lamatu jira gaafa gooftaan dhufu. Gurmiin tokko bitaarra dhaabbataa inni tokko immoo mirgarra dhaabbataa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhaan dhuma irratti jechaadha. Isaan lachuun iyyuu 46 irratti lakkoofsa isaan gara adaba bara baraa deeman isaan ta'u. Isaan kan biraa immoo warri qajeelonni garuu gara jireenya bara baraa dhaqan jedha. Warreen kana lamaan isaan tokko gara adabaa isaan tokko immoo gara jireenya bara baraa akka dhaqan kan godhe maalidha? Maal jette? Sirriitti dhaggeeffadhaa kan yeroo iddoo biraa dubbisaa irraa kan maaliin godha? Ayyeetti fuufi gaaffii kee. Eshi isaan tokko gara adaba bara baraa isaan kan biraa immoo jireenya bara baraa argatu jedha. Wangeela Maatiyus boqonnaa 25 irratti. Warri tokko nyaachisanii obaasanii gatii jedhaniif jireenya bara baraa argatu. Isaan kaan immoo gatii nyaachifneef, gatii obaafneef, gatii namatti nuffifneef, gatii nama hin gaafanneef adabbii bara baraa argatu. Isaan kana lameen gargar kan baase hojii gaariidha moo amantiidha? Amantii. Amantiidha kan jedhu nu baasaa achirra. Isumatu jedha. Fakkeenyaaf. Hojii gaarii jedha. Hin jedhu akkas.